Keessi koo baay'ee na sodaachaa jira. Shakii butukaana, shakii mandarina, shakii burtukaana koo, shakii biyya koo kottu barrumaa. Seen akkanatti na ilaalinaan akka nama sigaaraa xuuxuutti hin qabatin dhugatan kee. Akkanatti seeraan akkasitti. Maal nama gochuu beekti? Dhugaa waa homaa sin godhu maal si godhaa? Seen laal gadhiistee jechuudha. Gadhiisu? Gadhiisi. Gadhiisu kan jedhaan. Naala kaa'i. Koo burtukaana koo hin fagaatin narraa. Gadhiisu kan jedhaan. Jaaluma keetiin Lakkaachaan jiran. tolchee toosii uumee rabbii waan hundaa. Rabboo hanga dinniisaa hundee. Barbaadeetan nabee mudaa tokko seera. Barbaadeetan nabee. Gadhiisu bakka. Hundee amma kanammaa muutiin natti qabata waaqa gadhiisu. Haala gadhiisu bakka. Amma nan jilbiiffachiisinii jana waan allaalchisinii. Lankaassu. Shakii uumamni kee hodhaan warra jiiti. Qaamni kee martiinuu siddisa biraati. Ani bilisa. Ani kan caalaa qofa. Qubeellaa kana quba kanarraa baastee si arguun barbaadu. Gaafa deemte akkam haa jechuu ni qabda. Kam jirtu nagaa keessanii? Gaafuma shaaworii seentuyyuu harka keetii irraa dhabuun barbaadu. Ashamaa hordoftoota koo akkam nagaa keessanii jira galata rabbii baga nagaa taatan jirtu miti. Bultiin akkam oolman akkam anaa bira hunduu bareeda baga isin nagaa taatanii har'as deebi'ee dhufeera. Har'a garuu sarpiraayizii ajaa'ibaa taatu isiniyyuu dhugaa. Seenaa koo sarpiraayiz gochuu kan jira. Tarii sa'aatii muraasa kana keessatti yeroo muraasa kana keessatti maaf akkas goote jechuu illee dandeessi. Garuu ani jaalladhee maan barbaadee maan akka ishiin sarpiraayiz taatu barbaada. Hundaafuu boos si mata faantaa እና ሀረ ባዬ አካ ስንት ሶስት ቀዝቃዛው እና ሀረ ሲናኮ ባዬ ሰርፕራይዝ ጎቹን በርባዳ እዶ አዳዊት ይታዋመ ዱጋ እዶ ሲኒ ከነድሮ አገርተን ይቱላት አንዩ የኛ ጉያ ለመሰድ ረን ዱፍ እዶ ከና ባዬ እዶ በሬዳ ባዬ እዶ ነንጃላቱ እዶ ከነቲ ሞ ዋሜ ሰርፕራይዝ የሽን ጎቹን በርባዳ ሰርፕራይዝ ቻ ሲኒ ጁ ዱጋ ዋቃ Isiniyyuu baay'ee gammadu baay'ee jaallatanii kan abdii qaba. Agarra kennaa ajaa'ibaa jechuun kennaa babbareedaa jedhee wanti hin kenneef hin jiru. Tarii kana booda kennaa hin kennuufis arguu dandeessu. Har'a immoo sarpiraayizii idduma kanayyuu maaf iddoo kanatti waame ishee sarpiraayizii gochuu danda'a. Sanarraa kanaaf immoo kennaa ani kennuuf baay'ee ajaa'ibamti jedhee tayyaada. Isinillee immoo asumaanuu hangan seenaa koo jaalladhu hubachuu dandeessu. Waan kana seenaan kana dura waan baay'ee qabaatti maalidha kana waraqaa samaaniyaa mana qabdi waan ta'eef rakkoon qabu isaa waan ishee walitti buusu qaba jedhee yaadu hundaafuu baay'ee akka itti gammaddu baay'ee akka gammaddee akkanarraa fudhattu abdiin qaba. Isinis immoo hojii kiyya jaallattaniituma akkanaaf gammaddan abdiin qaba maal seetanii seenaa egaa wal fuunaa wal jaallannaa egaa haadha ijoollee kootii fuulduraa taataa sana malees immoo haadha manaa bareedduu naaf taate jedhee abdadhee yookaanis immoo jaarsummaa argadhee bubbuleera. Bubbuluu jechuun bakka ji'a lama sadi ta'a jedhee yaada ergatanii. Annaa sana har'a immoo qalabatii gochuuf hin barbaade yookaanis immoo qubeellaa gochuuf hin barbaade akka sarpiraayiz taatu saspeensi akka taatu hin beeku jechuun fiilingii akkamii akka ishee irraa argu. Nan laala wajjumaan kan laalu ta'a iddoo kanatti waamee jira. Maal isiniin jedhaa hordoftoota koo. Anillee baay'ee keessi keenya sodaataa jira. Tarii narraa fudhattee abdii qaba jechuun bakka egaa na jaallatti. Haadha manaa kiyya boriidha. Jaalallee kiyya baay'ee jaalladhu. Sana malees immoo jaarsummaa ergee hunda caalaa wanta iyyuu beekee waan ta'eef akka naa gammadduu akka gammachuudha narraa fudhattu abdiin qaba. Kennaa koo inni wanti kuni kennaa koo isa jalqabaati. Kennaa koo isa jalqabaati yookaanis immoo sarpiraayizii kan koo isa jalqabaati. Eenyumaafuu kenneen beeku wanni akkasii eenyudhaafuu godhee hin beeku. Isinitti mul'ata jedhee yaada. Isinitti mul'ata jedhee yaada. As keessa qalabatii jira. Yookaanis immoo qubeellaatu jira. Qubeellaa harka isheetan quba isheetan kaa'uufi jira. Sana jechuun qubeellaa namni tokko kaa'ate jechuun baay'ee wanta guddaadha dhugaa. Baay'ee nama beekuuf wanta guddaadha. Anis immoo
amanadhee kana booda ishee malee nama biraan qabadhu jedheetiin kanan qubeellaa kana gochuufii barbaade. Baay'ee akka jaallattu abdiin qaba dhugaa rabbi. Isheenis gammachuudhaan akka narraa fudhattu abdiin qaba. Hin beeku keessi kan koo sodaatus garuu miira gammachuutu natti dhaga'ama jechuun akka nan dinne beeka. Akka ishoo jettee gammaddee akka narraa fudhattu beeka. Kanaafin ani iddoo kanatti waamee har'ame gammachiisuun qaba. Jaalallee koo gammachiisuun qaba. Sana malees immoo abdii itti godhachuun qaba. Itti horuun qaba. Anis kana booda wanta biraa wanta isheetti deebisee haasa'uun qabu kana booda baay'ee na gammaddi. Baay'ee jaalladhaani. Baay'ee na jaallatti. Isa jechuun madaawwan isa kana dura itti kaasuun barbaadu. Kana booda gammachuudhaan jiraachuu barbaada. Akkasii siniin jedha hordoftoota koo gammachuudha. Gammachuun qaba dhugaa waaqa. Gammachuun qaba. Babbareedinaa kootiin jedhee dhugaa rabbi. Baay'ee akka sirraa miidhagee dhuftu abdiin qaba. Akkasiin jedheen ture. Hundaafuu naa gammaddu. Dhugaa. Anaaf jechuun gaafa qalamatii kana yookaanis immoo qubeellaa kana narraa fudhattu anaaf gammachuu guddaadha. Isinis immoo akka baay'ee gammaddan, akka baay'ee naaf gammaddan abdiin qaba. Namoonni ebeeluu dhafaa taatu isin jaallattu isheenii maal maal jettanii natti hin fakkaatu. Hundaafuu baay'ee akka na gammaddu abdiin qaba. Isinumti bichaa na wajjin gammada. Sana malees immoo anillee keessi kan koo gammadaadha. Dhugaa rabbi keessi kan koo gammadaadha. Haadha manaa koo yookaanis immoo jaalalleen koo akka baay'ee na gammaddu abdiin qaba. Sumaanuu isinitti himuun barbaada. Waameen ture. Kaameraamaanii koo akkam dhiyaachaa jirti laata tarii? Ayyee mee xiqqoo isheen eegaa. Rakkoon qabu. Annaa hordoftoota koo baay'ee gammachuu qaba. Sana malees immoo kaleessa yoo agartaniitu ta'e guutuu biratti guutuun natti dhaadachaa ture jechuun haadha manaa koo maal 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 jechaa ture. Har'a immoo baay'ee akka garaansaa gubatutti hojjedhaaf dhugaa rabbi. Ishee fuuldura viidiyoo kana ni ilaala jedhee tan abdii qaba hundaafuu. Hunda caalaa immoo maal seetanii kaleessa yoo agartaniitu ta'e seenanii ana dura dhaabdeeti kan guutuu sin jaalladhu sin barbaadu wanta hundayyuu jettee kan abdiin irraa kuchisiise yookaanis immoo akkan ani wanta kana godhu kan na taasise isa sanaadha. Baay'ee gammadeera isheen gaafa na fuuldura dhaabdee sin barbaadu ija kee arguun barbaadu sin jibbee isa caalaadha kanan jaalladhu abbaa manaa koo kanan godhachuu barbaadu caalaadha jettee gaafa isheen dhaadannoo akkasii dhageessisu. Baay'een gammadee ture. Hunda caalaa immoo santu abdiin natti horeetiin kana wanta kana akkan godhu na kakaase. Hundaafuu abdiin jira. Akkasan siniin jedha amma dhufaa jirti natti fakkaate. Naa dhiyaachuun ooltu. Dhufaa jirti natti fakkaata kaameraamaaniin kiyyaa ishee fuudhuudhaa deemeera. Asitti dhugaatii qopheessee fira waan biraatitti akka nan fudhanne. Tokko kan kaameraamaanii godha. Tokkichi immoo kan isheedha. Tokkichi ani dhugee iyyuu qixxeedhaan gaheera. Keessi koo baay'ee na sodaataa jira. Hordoftoota koo dhufaa jirti natti fakkaata keessi koo baay'ee na sodaachaa jira. Naajjiseetti. Seeluu koo. Qashtii koo. Bareedduu koo. Naa dhufte illee. Nan dhufee. Naga naa dhufte. Akkam Jirtanii? Akkam. nagaa. Nyaatai. Maal nyaata maaltu jira maal nama? Taayi rakkoon qabu qasii deeman sitti hima hundaafuu iddoo kana yeroo tokko tokko yoo bashannanuun barbaachisa dheeyyaati. Bashannanuun barbaachisu seenuu qabu. Kana maadha Indiyoo ta'e nuuf hin ajjene illee. achiin bakkuma tokkotti nama nuuf fide jedhee kaameraamaanii godha. Kaameraamaanii keenya koffisiisaa ture. Maal immoo achii fudhatee mi gaafa dhufu waan sitti siqee maal ta'an Wayyaare. Sittaamu. sitti siqachuun barbaada. Kun qabu siqatu. Bareedduu koo. Annaa saniitiin osoo qabattee na wayyaadha. Inni kun Sadii nu gaammas walii namaa ta'a. na dhufte. Iddicha garuu beektee kana dura dhuftee hin beektaa? Nan beeka kana durallee dhufee Ana garuu wajjin dhuftee hin beektu. mashee mas keessa jiraadhee as hin beeku jechuun Naa dubbisa jirtaa waan. maali? Naa jirtaa dhugaa dhabdee rifeensi kan kennuu akkamitti hojjetatte? Bokkisamuun bareeda. Arraba rifeensaa softaan bokkisamuun bareeda. Bakka naa dhufte hundaafuu dhugaa. Baay'een si yaadeen ture. Kanaaf ani idduma kanatti si yaadne yeroo tokko tokko guyyuma tokko illee itti gaabba jedheetiin iddoo kanatti. Gaariidha. Wal gaabbasuun gaariidha. Wal gaabbasaadha. Gadi siqee barreeffameera. Hordoftoota kootitti immoo akkuma ati naa dhuftu sana yookaanis immoo maalidha kana oolmaa keenya isinitti madheetiin manni kan si waraana. Akka naa qabdanitti naa bareeddee dhufte dhugaa. Galatoomi galatoomi. Hordoftoota koo bareedduu laala.
Na laalamin ang barinni. Dhugaa fataa ittiin haa dhufte. Hundaafuu nagaa qabdaati. Maalidha isheen kun immoo maas daddaalachuuf iddoo kana. Alaajjiin na qabu fubanaati. Ayichaa na bareeddaadha dhugaa. Idduma kana yaaduma malikisa tokko sirratti Asmoo nasirratti moo ta'u bakka nuuroo no. Seenu ko magana qabdu. Jara dhugaa. Maalidha akkana sossodaachisu bira kajeelchisa callisee. Waan isaa Maal wallaala. sodaattarrammoo? Akka eegansi baree eegansi taasoo jalqabe akka irraa itti sodaadhe hin beeku. Maaf sodaata? Maal sodaachaa jirtami? Ayi waan sodaachaa jirtu natti himi sodaa keessarraa furuu Lakki hin beeku wanti kana sodaachisu akkasumatti yaa jechuun gammachuma na fakkaata. Gammachuma isiin akkasitti argachuu kana natti fakkaata. Maal gammadaa harta? Anaan akkuma mana argatte miti turte. Maali kaleessa gaafa ati mucaa sana na fuuldura dhaabdee akkas dhaadattee bakka baay'een gammade. Miti? Jechuun dhuguma. Waan naan gammadu keessa. Gaafa hunda isaa waadaan sii galanaan jette si fuuldura fideetan wanta jiru hundayyuu itti mee akka sanaafan gammade hordoftoota koo baay'een hordofaa kiyyaatti immoo waan ta'e madheera. Waan ta'e itti madheera. Maal jedhee isinitti made macheem naannoo sittanii dee yaada. Gooftaa kam rakkoon qabu sittas mee keessaa dhuge akkasumatti xuuxi. Ani immoo akkasitti hin dhugu yoo burcuqoon malee hin dhugu akkasitti immoo garuu haa ta'u iyyuudha rakkoo qabatumti dhugi. Ati dhuddee dhugeen qixxeedha bara. Atumti dhugi. Maal jedhuun kaameraamaanii koo sodaachaa hin jira dhugaa waaqa. Innaa seenu koo. Maal ta'e dhibee wayii qabaa dhibamtee taas lakkamsiisa. Ayi jechuun. Maal seete seenu. Jedha warri keenya. Waan akkuma si jaalladhu sitti machuufan si waame hin beektan. Akkuma baay'ee si jaalladhu sitti machuufan. Akka ati na jaallattu immoo nan beekaani. Tu sinatti himuu hin gaafatin. Har'ammoo maali si affeeruullee nan danda'a jedhu mana iddoo kanatti si yaame. Ani ko maaltu jira? Ani qophii addaatu jira gaafati naan jettu eenyutu jira? Maaltu jira? Dheedha akka itti dhufee natu beekan. Maal ani adda kootti koo qophii addaa si qopheessuu nan danda'a miti. Kan omaan jiru ka anaafsi kaameraamaanii kee kazaa uummata normaal. Anumaa fi isatu bakka har'a seenuu maaf asitti waamtee bakka jechuun fataa waliin hin jennu naan jedheen. Achuma nan si yaame. Kaameraamaaniituma. Yaada gaarii. Yaada gaarii fidde kaameraamaan. Innaa akkasas hin jedha bareedduu kan kun hundaafuu ati anaa dhufuu kootti baay'ee gammadeera. Gooftaa koo mina tuqne. Dhibee wayii qabdaa qoy dhibee wayii qabdaa. Omtuu sitti dhagamaa hin jiru. Omtuu natti dhagamaa hin jiru. Maa inni sirriitti ilaalime rukutaa hin jiru. Normaal akkuma duriiti. Rukutaa hin jiru seenuu ilaalime sirriitti. Kan namarraa addamuun. Rukutaa hin jiru. Maal taate maaltu si mudate? Humna na mudanne dhugaa rabbi gammachuu malee wanti addaa wanti na mudate. Isaan sirkaa bade. Aan akkatti taatu naa galuu dhibe maal taate dhugaa? Amma maallaa goota seeti. Achi naannoo na itoo ilaalaa biraa naannoo na itoo. Tokkichi akkasitti ijaa kan kennan. Aan akka batamu kaameraamaaniin naa qaba. Kiyyaan qaba moo kan kaameraamaaniin qaba? Lakki keetu maqaa qaba. Kiyyamoo anatti kaameraamaanii hangan gadhiisisin jedhutti hin gadhiisu. Si galee miti. Hordoftootuma ni ilaalu. Lakki hordofaan barbaadu. Atumti ija kan keenyaa qaba. Dhugaa waaqadha. Akka hin gadhiisne wal lollaan. Maalidha? Akkoo ija komaaf hin qabadhe. Jechuun sarpiraayisii gochuun barbaada. Sarpiraayisii dubbii wayii sitti himuu barbaada. Ija qabadhee dubbinatti hin ta'a. Rakkoon qaba. Dubbiin gurraa seentiidhaan ija qabu qabatti maal rakkoo qaba. Kun maal hojjechuuf yoon ija qabadhe maal gootaadha? Sarpiraayisii naaf hin taatu. Sarpiraayisii gochuun barbaada dhuguma. Sarpiraayisii jecha wayii sitti himuu barbaada. Jechaaf inni ija qabadhaa gurra qabadhe jechuudha akka isaanaa. Jechaaf inni ija qabadhaa. Seenu koo maanni wanti nan siin jedhe tola hin jettu maati? Nun jedha garuu maalidha natti siin jedhe bara. Na qoraa jirta. Ija qabachuu qaba. Durayyuu qalbiin kan koo akkas ta'aa jirti. Maal qalbiin kee? Haga rukutaa jiru agarree. Qalbii kee hin facaasiin asitti meera. Sassaabii deeffadhu. Ija namaan allaalchisiin seenuu. Ani akkasumatti waan sodaachaa hin jira. Baay'ee keessi kan koo sodaateera gammadeera. Sodaachaa jirta? Asi. Amma maal si godhu? Maal godha siite? Siidhuu ka'eetoo wanti siidhuun hin qabu malee ijuma na qabatte. Waan biraa waan addaa wanti naa gootu hin jiru. Seenu akkanatti na ilaalinana akka nama sigaaraa xuuxuutti hin qabatin ija kan kee. Akkanatti seeraan akkasitti. Maal nama gochuu beekti? Dhugaa waa homaa siin godhu maal si godhaa dhugaa. Ati koo jaalallee godhaa maanni na sodaatti.
Ande mama sin sodaadhu. Nama nan jaalladha malee nama Jechuun nama. amma kun koomtu wanti kun godhu jiru laata namni kun hundi naannoo kana jira waan ta'eef wanti Bakka. kaameraatti naanna'eetu Ijaan qabadha hangan kameraamaan ija qabadhu. gadhiisisin jedhutti hin gadhiistu ishee. Eh? Hangan Ayo gadhiis afaan qabadhu. Ijaan qabadhu. kaameraamaanii beekamuu diidatti qabata. Ashee. Seen laal gadhiistee jechuudha. Uko ilaalaan jiru. Rabbi ilaalaan jiru hundee ilaalaan jiru maal taatanii? Matii uummata kutubuutu jiru waan baanan gosa dee yaada. Gadhiisu? Hin gadhiisin. Gadhiisu kan jedhaan. Hin gadhiisin. Naala kaa'i. Hin gadhiisin. Hin gadhiisin dhuguma. Hin gadhiisne mii? Hin gadhiisne. Gadhiisu kan jedha garuu. Lakkaachaan jiran. Araboo hanga dinniisaa hundee. Qooyii maa qabu isaaf barbaade. Amma gadhiisu bakka. Indee amma kanammaa mudii natti qabata waaqa gadhiisu. Caala gadhiisisaa kun. Gadhiisu. Indee. Maali? Maali jechaadha? Maali jechaadha? Quba keenyaa kenna. Quba keenyaa kenna. Irraa qalabatee itti gochuu barbaada. Alaabaa. Amma nan jilbiiffachiisinii ija namaa nan laalchisinii. Hangii taa'oo idirasillee. Quba kan keenyaa kennu. Indee caala. Aree qoyshi nanka. Nanka. Taa'u moo ka'u? Kun qabna amma kaatee maallee si dhungachuu nan danda'a. Eeshi. Lankaashi. Ashii koo isin jaalladha. Akkan si jaalladhu beektan kanaafin qalabatii isaa kanatti godhees. Seeni koo Waay. kan si jaalladhu beektan. Nan beeku. Nanaasiste. Anuu keessi koo baay'ee na jira dhugaa. Wantan dubbatu wallaalaa hin jiru. Moo ijjitee baay'inatti diddiimataara. Wanta naasa'u wallaalaa jiru dhugaa. Soofti fidiif kaameraa. Soofti fidiif. Seeni koo naa tasgabbooftee akkam? Nanaasiste koo maal taate ati? Inti. Biyyaansi ishuma tanaayyuu sarpiraayis gochuun barbaada. Ammoo waan si jaalladhuuf naan kanan si Dammoo gochuu. hojii diimateera nan beeka garuu utuu ammoo inni qoqqaxxalee Dhugaa waaqa baay'ee wanta ta'u ilaala. Kaameraamaanii kiyyaa gaafachuu hin dandeessa. Yookaan immoo hordoftoonni kiyyaallee ilaalaa turre wanta naasa'u wallaale. Hundaafuu galatoomne. Waan si jaalladhuufis baay'ee akka si jaalladhu asumaan naa baruu dandeessa. Bareeda garuu kaameraamaan sila natti mustira ture yeroo asii ol ba'aa. Kana caalaa jechuun maal sarpiraayizii sana sarpiraayizii godhare jechuun sitti mun qabu. Inti ta'u yoo hiriyyaan tokko illee na bira dhaabbachuu. Hordoftoota dhugaa rabbii aniyyuu baay'een na haa jira baay'een na agartaniitu jedhee yaada reefullee akka jechuun nan tarbatabbataa jira waan mana haasa'u wallaale. Hundaafuu sababa maalii akkasii godhee akkasii sarpiraayizii godhee beektaa? Utuun beekee maal akka Bakka gogeeta. hundumarraa firii naa taate akkana jaallatu natti himtee isas waamtee bakka tokkotti waan hundayyuu itti himtee kan koo gara kiyyaatti dhufuu kan keetu baay'ee tokkoon gammade. Dhugaa baay'ee si jaalladha. Si bareeddu. Anis hin jaalladha. Dhugaa gammachuun akka wayina gochaara. Kanaaf inni akka waan naasuu dhabaa jira. Nanaasiste Qalabatiin kun bareedu. fuula kamnaa mana kana dhiqadhee dhufuu nan danda'a. Qoy rakkoon qabu maal amma wanti tokko haasofna rakkoon qabu. Booda dhiqatta. Bareeda hordoftoota keenya agarsiisudha. Laal wantan si dhaamu tokko wantan si akeekkachiisu tokko qalabatii kana yookaan immoo qubeellaa kana quba kanarraa baastee si arguun barbaadu. Yeroo hundayyuu bakka akkasitti qabaa deemuu qaba. Akkasitti moo? Akkasitti qabaa deemuu qaba. Maaliif seetee namni hundiyyuu an caalaa ta'uu kan kee ni beeku. Gaafa sana jechuun nama takka lama jedhee yaadu hundumti isaanii warri si marsanii hoyyaa hoyyee jechaa turan sun agartee
Akkeettan ta'a. kiyya ta'e gaafa deemte akkam haay jechuu ni qabda. Akkeetti nagaa nama gaafachiisan akkeetti Akkam nagaa nama jirtu gaafata. jetta. Akkam jirtu nagaa keessanii. Hayyee bakka rakkoon qabu. Hordoftoota kollee akkeettan nagaa gaafadha. Hundi keessanuu kana booda wanti kun dhugaa jechuun qoosaa miti harka keetirraa. Gaafuma shaaworii seentuyyuu harka keetirraa dhabuun barbaadu. Ishee bareeddu kun. Hayyee bakka amma kanammaa hin jedhini ka. Amma kanammoo bakka as tasgabbaa'e. Ana moositu tasgabbaa ammas keessaa. Jechuun gammaddee manarraa fudhachuu keetitti baay'ee na dhugaa kan baay'ee Jechuun sodaachaan ani ture garuu akka narraa fudhattu hin beeka. qophoofne hin beekushi. Jechuun ani waan akkanaa yaadee sin beeku dhugaa dubbachuudhaaf akka kanaan goota jedhee si yaadne sammuu koo keessas immoo hin jiru. Egaa ergi ta'e immoo Kana namatti booda ani tola. bilisa jechuu qofa jechuudha. Ani bilisa. Ani kan caalaa qofa. Kan ishee bareeddu kun. Maalan jedha irri kana caalaa hordoftoota kiyya waan mana itti haasa'u dhabaan jira. Hordoftoota koo kana caalaa. Kan koo godhadheera ishee. Kan koo godhadheera kana booda. Maal jaallattee natti fakkaate Hin meeshitti ishee. jaalladhe. Kan biraasitti naa dabaluu qabda turte qofa. Kana booda hin jira. Sarpiraayiziin torbee torbeedhaan sarpiraayizii gochuu hin danda'amu. Torbee torbeedhaan itti waadaan agartee jira. Sarpiraayizii gochuu hin danda'amu ammayyuu hin beekamu. Ammumayyuu. Haaraa. Dhugaa. Maaliin? Maaltu jira? Maaloo Ay ullata kana akka caalaa isaatti. kana caalaa hin danda'an ammuma maaltu jira? Sarpiraayizii yeroo sana kan hojiirra oolchunis Kana caalaa maaltu jira? waa baay'eetu jira. Ati waa baay'een jiraachuu isaa qofa beekisi. Hundaafuu kaameramaan hin dadhabne dhugaa baay'ee na eegaa ture biyaansi sa'a tokko ol eegneera. Kaameraamaaniin kiyyaas dhaabatee mana waraabaa ture. Seenu koo amma iddoo biraa taasiseessa. Tole wajjin adeemnu miti. Kan biraa maaltu jira? Hin jira wanti ta'ee jira hundaafuu. Hordoftoota koo fayyaa naa ta'a. Baga naa gammaddanii ani gammadee jira. Seenuun koos naa gammaddee jirti. Fayyaa naa ta'a. Chaawo.